Kan jiruun du'e nu moggaa haa qabu. Alaa ol nu haa yaasu. Malaa wal nu haa taasisu. Kadhataa wadaaja taasisaa Waaqa. Amantii kanaatiin jechuudha. Bara kana galma dhuunfaa keenyaa bitannee iddoo kana fakkaatu fi akkasitti bareedu kana kan keenya taasifannee bitannee galma dhuunfaa keenya keessatti baga guyyaa har'aa kanaan nu ga'ee, baga gammannee, baga gammaddanii isiniin jedha. Kanatti aansuudhaan immoo keessummoonni adda addaa kallattii hundarraa hootutti akka dhufan isin jirra. Akka waliigalaatitti immoo dhaabbata amantii waaqeffannaadha. Hojii gaggeessaa waliigala dhaabbata amantii waaqeffannaadha kan ta'an obbo Roobaa Waaqayyoo gochuudhaan gidduu keenyatti argamanii gamanumaa haasawa gabaabaa ayyaana kana ilaalchisee akka isaan gamanatti affeera. Ana immoo asumaan na okkolchaadha, galatoomaa, horaa bulaa, deebanaadha. Akkanumatti warra waliin ta'u, warra wal ta'u, warra waliin jira ibsame Roobaa Waaqayyoo Mitiitiin jedhama. Iddoon irraa dhufe galma gorsatitti miseessa. Hojiin koo immoo akka waliigalaatti hojii gaggeessaa dhaabbata kanaa dhaabbata hordofuu. Kanaaf yaadannoo yookaan immoo irreessa galma haroo Haramayaa sababeeffachuudhaan asitti argamne. Hunduma bayaa dhuftan kan seesaa, kan kaabaa, kan kibbaa ayyaana kana sababeeffachuudhaan yookaan immoo waamicha galma kanaa kabajanii kan asitti waaqeffattoonni fi akkasumas deeggartoonni dhaloonni keenya hundi keessanuu, warra asitti argamtan hundi keessanuu, baga isin abbaa Oromoo kan jedhu inni lammaffaadha. Inni immoo waggaa tokkoffaa galmi kuni galma isaa argachuu fi irreessa kabajuudhaan yaadannoon kun maali jennee isirratti ibsuu yaala. Yaadannoo warra darbee jechuun waan biraa jechuu miti hiika isaa. Booranaa fi Bireentoo Oromoota warra nu dhalanii jechuudha. Isaan kana yaadannaa irraa waggaa tokkoffaadhaaf irraa galma kanatti ayyaana kana sababeeffannee dhaloota keenya warra akaakota keenya warra dabran, warra lubbuudhaan dabran, warra immoo ayyaantummaan isaanii nu bira jiru baatti isaan nu dhalanii waan nu dhiisaniif lubbuun isaanii suni nu bira waan jirtuuf isaan yaadannee yaadachuun hoo maal faayidaa nuti argatu? Dhugaa jennee ilaalle milkii argannaa, jaalala argannaa, tokkummaa argannaa. Dhaloonni kun wal jala deemaa jechuudha. Ilma abaarsaan ta'u, intala abaarsaan ta'u, muka hiddi fayyaa qabu waan jedhaniif. Amma mukkeen kun hundi isaaniitu tokkoon tokkoon isaa hidda isaatiin bishaan dhugaa jechuudha. Hidda walitti wal bishaan dhugaa. Wanni isaan kana of duuba deebinee warra horii amma nuti torban diinagdee itti fayyadamnu kan hoolaa, re'ee, gaala, saree, farda jedhee nuti maqaa hin baafne isaantu nu baase. Warri dabre sun dhagaadhaan dhagaa jedhanii muka kan hundatti maqaa baasanii dabarsan san dhaloota yaadannaa jechuudha. Yaadannoo warra abbaa Oromoo gaa jennu wanta biraatii miti. Isaan kana yaadachuudhaan wanta dhabne hunda argannaa jechuudha. Isaan kana yaadachuu hoggaa baanne jiraachuu hin dandeenyu. Maaliif? Amma ilmatu abbaa owwaata. Aabboo hoggaa jettan abbaa keetti owwaata moo abbaa biraatti owwaata? Nama abbaa kee hin ta'in hoggaa aabboo jette seera owwaata? Hin owwaatu jechuudha. Kanaaf yaadannaa yoo kadhanne isaanirraa arganna. Ayyaantummaa isaanii kabajnaa. Ayyaantummaa isaanii yoo kabajnee warra darbe qabeenya isaan nu biratti dhiisan kana yoo yaadanne dhala wal kabaju taanaa. Dhalammoo fayyaa qabdu taanaa. Fakkeenyaaf nuti amma rakkoo gara garaati irratti isaan yaadachuu dhabuudhaan ni abaaramne jechuudha. Warra dabre irraa'u. Abaaramne hoo? Lafa daangaa xiqqoo takka lafa isaan nuuf dhiisan abboonni keenya kan lafeen isaanii lafa jala jirtu. Gubbaa sanatti waan keenya goonee kuun gara mana hidhaa, kuun gara mana adabaa. Lafti lafee isaaniitiin lafa jala jira maaliif nu barbaachise? Bakka san geenyee jechuun nuti. Kun egaa dhalootummaa wal wallaaluu foon foonyaa isaanirraa goruudhaan isaan yaadachuu dhabuudhaan. Kanaaf akka ofitti deebinee of taanee keenyaa taanu kanaaf isaan yaadannaa jechuudha. Namni yaadannu Booranaa fi Bireentoo Oromoota warra nu dhalanii dabarsan yaadan. Egaa namni abbaa guyyaa Nabi Muhammad fa'a guyyaa isaan ima yaadatanii guyyaa Yesuus Kiristoos fa'a ima yaadatanii namuu gaa hidda ofiitiin iddoo ofiitti irraa magra waan ta'eef namni yaadannu irreessaa jechuudha. Irreessi maalii? Yoo jennee akkuma beekamu irreessi aadaa uummata Oromooti. Uummanni Oromoo malkaatti bahaa inni irreeffata jechuudha. Aadaa isaati. Abraasaa immoo ni irreeffata aadaa isaati. Mallattoo isaati, eenyummaa isaati. Kana namuu kan tuqu jala hin dandeenye jechuudha. Kanaaf taa'e caffeen isaa lafa isaan isitti madaqee caffee bakka aadaa. Dhoksi maali? Obsi maali? Gorsi maali? Jennee ilaalla. Inni kun sadee walitti hoggaa deebi'ee 30 uumaa ambaa jedhaniin. 30 uumaa ambaa otoon kecha barnoota biran gahin 30 uumaa ambaa jechuun mataan isaa gubbaarri warra jireenya tokko wajji qabu nama wajjin jiraachuu dandeechu. Alagaas ta'ee yoo heera keetiin bule yoo wajjin jiraatte ambummaa qabdaafi malee diinummaa yoo qabdaafi ree. Egaa amma kunoo chaaniyaan dhufeeti karaa nuu tolcha. Baabura tolcha amma diinummaa qabnaafi. Hin qabnu. Ambaa jennaan. Maaliif? Hanga waan kan keenya tuqinitti amma uummanni Oromoodhaa si beeka Ameerikaa, Jarman, echa biyya Awurooppaa kan jiraatu amma ree. Way diinummaa qabaniifi ree. Kanaaf 30 uumaa ambaa jechuun warra heera kan kee oduun tuqin ambummaa wajji qabaatanii biyya takka irra nagaa wajjin jiraatan jechuudha. Waan amma saba tokko irratti daanga'u miti. Oromoo qofa irratti hin daanga'u. Uummanni Oromoodhaa diina wanni jiru kun hoo maalii? Amma ambaaf diina wanni jennu kan jette adda bahuu qaba. Diina jechuun gochaadha jedha uummanni Oromoodhaa. Raawwii. Waan amma alagaa sirratti hin goone obboleechi kee yoo sirra godhe hoo maal jettaan? Diina jettaan moo? Gochaan adda baasa malee abalu diina lammiidhaan sabaan uummanni Oromoodhaa diina jedhee hin balaaleffatu jechuudha. Gochaan gochaa diina. Kanaaf 30 uumaa hambaa keessatti gara calqaba itti gan deebi'u 10 dhoksii nuun jedhee miti ree. Maal dhoksinaa? Wanni dhoksinu hoo maali? Fakkeenyaaf jiruu fi jireenya lammii tokkos haa ta'u hawaasa tokko keessatti namni lama hoggaa wajjin jiraatu jaarsaaf jaartirraa ka'ee waan walii dhoksu jira, waan walii obsu jira, waan wal gorsu jira jechuudha. Yoo wal obsuu baate, yoo wal gorsuu baate jiraachuu hin danda'u. Fakkeenyaaf mucaan tokko amma intala takka fuudhee yoo galeenii isii tana gaa kaayyoo irraa qabaa jireenya fuulduraatii fi jaartii godhachuu fi ilmaa irraa horuuf fuudha. Isiin tun yoo na jalatti fincoofte akka carraa ta'ee dhibee ta'ee yoo jala fincoofte hoo. Dubbii kecha of kecha qabaa sirriitti ilaaluun isin barbaachisa waan ta'eef. Maaliif fincaa'uu jechuun wanni jechu kun barnoota saayinsiidha. Wanni kana dubbadhuuf inni sunii fi isiin hoo maal walii ta'an obboleeyyan. Obboleettii isaa dhibeedha kaa wanni akkasii uuma hin jirti. Dhibee sun mala kun barama saayinsii hawaasati beeka. Mala keessatti yoo isiin sun rakkoo akkasii isii mudatte isiin tun waan akkasii taatee je'ee yoo gabbayee hime waan faayidaa qabaati. Waan faayidaa hin qabne jechuudha. Obboleettii isaa lammata deebi'ee echaa fuudhaa. Isii tana odoo dhoksuufii qabu. Dhoksee odoo fala barbaaduufii qabu. Fala dhibee waan ta'eef dhibeedha jechuudha. Laalga. Akkasitti deemaa jechuudha. Kanaaf waan akka wanni kun amma waan hanga bakka sanii afaan kiyya isiniif galaa miti. Waan hanga bakka sanii ga'ullee uummanni kun barnoota walii himeeti tasatti akka uummanni Oromoodhaa akka hin diigamne jaarsa jaartiin akka adda hin baane ollaa fi ollaa. Ollaa fi ollaa jidduutti waanuma hin taane, waan faayidaa hin qabne, namaa fi nama walitti naquu. Amma fakkeenyaaf ollaa kiyya amma mucaan tokko amma warra abaluu seenee je'ee yoo naqee jaarsa abbaa jaartiitti yoon hime, yoo dhufee ajjeese, eenyutu ajjeese? Kana ajjeese miti. Himuun maaliif barbaachise ree? Dhoksaa jennaan. Maaliif dhoksinaa? Hawaasummaa ummata kanaa waan xixiqqishuu irraa ka'eet hawaasa kana diiga waan ta'eef, nama san gochi kun gocha badaa waan ta'eef waan gorsuu qabdu achi keessatti wanni raa'uudhaan sitti dhufa waan ta'eef dhoksa yoo jenne, yoo dhoksuu baatan hawaasni tokko wajjin jiraachuu danda'u, jaarsa jaartii wajjin jiraachuu danda'anii, ollaa ollaa wajjin jiraachuu danda'u. Soddomni uumaa hambaa si'a 10 dhoksi yoo jedhu, wanni hin dhokfamnes jira. Wanni hin dhokfamne gaa waan amma nu balleessu amma hin dhoksinaa. Dhoksinu bara. Waan hawaasummaa keenya diiguu fi waan xixiqqaa irraa abaaramnu fa'a. Yoo dhiistee bira dabarte waan abbaan lamaan irratti walii galan. Amma namni gaa abbaan lamaa sun yoo wal ta'ee waan isaan lama irratti wal ta'an, ani maaf himee abaarsa fudhare? Maal afaan hawaasummaa isaanii diigare? Akka uummata Oromoo akka amantii waaqeffannaatti hin barbaachisu jechuudha. Jee nagaa hamma kana obsatti dabarra, si'a 10 obsii jedha. Sodonni uumamaan ba'an. Obsa jechuun jireenya ilma namaa, jireenya ilma namaati jechuun obsa yoo jedhan, yoo obsuu baatte hin jiraattu jechuudha gonkumaa. Amma gaa obsi 30 uumaa hambaa obsi hin jiru kuni ofuma keetii fi hanga lubbuudhaan lafa kana gubbaa jirtu akka ati hawaasa kana eeggattee, namuu wal eeggatee jireenya ofiit irratti bobbaa garaa isaa irratti si tiksaa jechuudha. 30 uumaa hambaa kun obsi yeroo 10, obsi yeroo 10 hoggaan jiru bar gabaabaadhaa bar, si'a baay'ee hanga ati jirtu waa si tiksaati jechuudha. Yoo obsuu baattee amma asumaan tasuma walitti dhuftee nama tokkoon si arrabse, yoo jalaa callisuu baattee, obsuu baattee, bira dabruu baatte, ammoo tokko hin duure amma si ari'aawu jalaa dheechisiin ja'a. Wantoonni uumamaan baabu obboleessa keetti kan si ari'u waan ta'eef nama biraa seeni. Aboo goda dheefa goda deenan godhinii dheechee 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 ogaa afaa si deebi'e hoo, tokko hin duure, tokkon du'aa bara. Hoggaa du'e laal gaa bakkeen dhaabbatu gumaan si balleechaa, harka si xuraahaa, gosa tantee gumaan balleechitaa. Kanaaf obsi waan madaala hin qabne, waan amma itti safartuun obsaan jiru of keessatti gaa oggaa namu nama narra waa beeku jeetan waan an beeku sin barsiisuu jira waan ta'eef, obsa 30 uumaa hambaa 10 obsi yoo jenne, jaarsaaf jaartii tokko yoo walii obsuu baatan wajji jiraatu. Ollaa fi ollaa yoo walii obsuu baatan wajji jiraatu. Hawaasummaa wal gargaaran qabu. Hawaasni tokko yoggaa namni tokko nama jeeqamaa yoo ta'e, nama naamusa hin qabne yoo ta'e, hawaasni tokko hin diigaa, ollaa ni diigaa, jaarsaaf jaartii hin diiga jechuudha. Kanaaf obsi tokkoon tokkoon namaatiif barbaachisummaan isaa jireenya lubbuu waabii isaatii jeetan laalaa jechuudha. Ani akka nama isin barsiisu kanatti isinillee akkasuma laaltan jeetan amanaa jechuudha. Obsa namni gaa obsa hin barbaanne hin jiraa? Abbaa kan keetii wal dhabdaa, abbaa kan kee jalaa dheechuu yoo baatte hoo gabaabaa. Egaa obsitee abbeeti si dhale jala dhaabbattee yoo si dha'uu dhufe, abbaa kee yoo dhoofte, ni eebbifamte moo ni abaaramte ree tam? Ni abaaramtaa jechuudha. Kanaaf 30 uumaa hambaa obsa yoo jennu hanguma kana yoon jedhee darbe, wanti gaa waan ani bira ga'uumate jechuudha. Barnoonni inni akkuma jennu isinuu saayinsii irra keessatti beektanitti amma waa'ee 30 uumaa hambaa ibsee fixuu hin danda'u jechuudha. Barnooticha hawaasati, saayinsii hawaasa kanaati. Adeemsaan itti dhufna waan ta'eef. Inni sadaffaadha. 10 immoo gorsii jedhe. Ammaa huu manguddoon teenya ittuma hin jirtu. Abboonni keenya ilma koo akkas hin ta'in, ilma koo intala tan akkas hin ta'in jechuun gorsa moo abaarsa? Gorsaa jechuudha. Yoo gorfamuu baate ilmi kun fakkeenyaaf amma mucaa kara bara barumsaa deemu. Ilma koo asiin gamas deemu, horii san nu naannechi, horii san achi nu oolchi jedhaan ka abbaan. Hin dida, atillee itti dhuftaa jechuudha. Mucaa qe'ee keetiiti. Intala qe'ee keetii waan hin malle yoo isiin goote. Ilma qe'ee kan kee jiru yoo waan hin malle godhe mucaa ilma konkoo warra kan kee maqaa balleessita. Wanni ati gootu kun sirrii miti. Jechuun sun gorsaa miti ree? Gorsa jechuun maaliif gorsi barbaachisee? Gorsi kun maaliif barbaachise jennee ilaalla amma. Mucaan tokko amma gabbayee kan abbaa isaa fakkaatu, ka haadha fakkaatu, hangafa isaa kan fakkaatu yoo kan arrabsu ta'e, kan gorsa hin dhageenye yoo ta'e, mucaan suni abaarame. Qabxii biraa keessa galaa jechuudha. Abaarsa fuudha. Hogguma duraatu abbaa fi haadha irraa tuqamee gabbaye kararratti. Odoo manaa tuqamuu baate gadi hin ba'u bara. Kanaaf amma waa'ee gorsaa barachuu jirra waan ta'eef, gorsa yoo jedhan jaarsi jaartii ofii gorfatuun, lakki akkas hin ta'ini, wanni akkasii jireenya keenya diigaa, wajjin jireenya keenya diigaa, maatii keenya akka hin guddifanne nu godhaa, waan akkasii jedhee jaarsi jaartii ofii gorsuun umaa jirtu matiire. Isiin illee numa gorsiti jechuudha, sabichaa miti. Kan qarshii isaa mana dhugaatiif dhiyoo ta'e, yaa boo, jireenya keenya hin bada. Maatii kan ittiin guddifanna, maatii kanaan barsiifanna jettee yoo isaa kana gorsite hammeenya qabaare. Dhalli kun akkasitti wal eegee wal tiksee 30 uumaa hambaa jechuun akkuma ani calqaba isaa waliigalatti isinii himetti, kan hawaasa kana riqicha hawaasni kun irra bobba'ee irra galu, kan nagaa hawaasa kanaa tiksee bobbaasee, nagaa odoo isaan waliin jiru waliin tuqne wal bira dabarsee oolchee galchuu jechuudha 30 uumaa hambaa jechuun. Isa kanaan guukanaan wanta dabre nagaa.